Egaa akkuma beekamu jijjiirraa maallaqaa karaa Itiyoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaa yookaan awwaalaa isa jedhamu guyyaa hundayyuu biyyoota 20 qabadhee dhufa. Akkasuma guyyaa har'aarree biyyoota 20 qabadhee dhufee jira jechuudha. Karaa baankiitiin illee akkasuma akkuma jedhe immoo baankii qaqqacareen qabadhee dhufa guyyaa har'aa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin biyyoota 6 qabadhee dhufee jira jechuudha. Guyyaa kalee immoo sanbata waan ta'eef karaa Itiyoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaa qofaan qabadhee dhufe guyyaa har'aa immoo baankii dabaleen jira jechuudha. Akkuma jedhe baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin biyyoota 6 qabadheen dhufee jira jechuudha. Egaa nagaa waaqayyoo isin dagannee nagaan waaqayyoo manaa fi kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u. Warroonni mana kanaaf haara taatan Nuura manni kun mana keessanii chaanala kana sabiskiraayib sheer laayik gochuun gara maatii keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Warroonni mana kanaaf immoo maatii taatan sheer laayik gochuun viidiyoo kana hanga dhumaatti caqasaa isiniin jedha. Viidiyoon kun gabaabaadha jechuudha. Keessattuu immoo warroota maallaqa gara biyya keenyatti ergataniif faayidaa guddaa qaba jedheetan yaadee qabadhee dhufa jechuudha. Karaa Itiyoo Bilaak Maarkeetiin biyyoota 20 kana keessa biyya tokko yoo jiraattanii ani tokko isaan dubbadha waan ta'eef isin immoo hamma qabdasaniin baay'ifatu jechuudha. 2,000, 3,000, 4,000 yoo qabaattan ani tokko isaan dubbadha waan ta'eef baay'isuu jettanii hamma qabdasaniin baay'ifattanii argachuu hin dandeessu jechuudha. Karaa baankiitiin illee akkasuma keessattuu karaa baankiitiin biyyoota 6 kana keessa jechuudha. Baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiin jechaadha. Akkuma jedhe biyyoota 6 kana keessa biyya tokko yoo jiraattanii karaa baankiitiin illee tokkichumaan dubbadha waan ta'eef ani tokkichumaan dubbadha waan ta'eef isin immoo hamma qabdasaniin baay'ifattu jechuudha. Hamma qabdasaniin baay'isuu jettanii baay'ifattanii birrii keessan meeqa akka isinii ta'u baruu hin dandeessu jechuudha. Salphumatti keessattuu karaa Itiyoo Bilaak Maarkeetiin jechaadha. Dallaalaa isinii ergu sana meeqatee hin dabale immoo hin qannasee jechuurraa viidiyoo kiyya keessa salphumatti argachuun hin danda'ama jechuudha. Dabalees dabaleen jedhaa yoo qannaseen jira jechuudha. Duruu mootummaan dubbadhu jechuudha. Egaa kanaafuu salphumatti karaa Itiyoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaa guyyaa har'aa dabalee jira jechuudha. Biyyoonni hundumtuu dabalanii jiru. Dhugaa dubbachuuf baay'ee dabalaa jira jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee dabalee jechuudha. Guyyaa har'aarree biyyoonni hundumtuu dabalanii jiru jechuudha. Karaa baankiitiin illee akkasuma baankii daldala Itoophiyaa baankii daldala bichaa otoo hin taane biyyoonni baankonni hundumtuu karaa Itiyoo Bilaak Maarkeetiin karaa baankiitiin illee biyyoonni hunduu dabalanii jiru jechuudha. Biyyoonni hundumtuu nu dabalanii jiru baay'ee dabalaa jira jechuudha. Sammuun akka doolaariin salphumatti Itiyoo Bilaak Maarkeetiin illee guyyaa har'aa biyyoonni hundumtuu dabalee jira. Karaa baankiitiin illee baankiin dabalaa jira jechuudha. Karaa baankiitiin illee doolaariin biyyoonni hundumtuu dabalaatuma jira jechuudha. Egaa akkuma beekamu immoo biyyoota ani qabadhee dhufe kanneen akka Ameerikaa doolaarii, Kanaadaan doolaarii, Awustiraaliyaa doolaarii, Oomaan Riyaala, Duubaay Dirhaama, Saawud Arabiyaa Riyaala, Kuweet Dinaara, Baareen Dinaara, Chaayinaa Yuwaanii, Joordaan Dinaara, Paawundi Starliingii, Yuuroo, Swiis Firaankii, Gorna Turkii Liiree, Ijipshaan Paawundii fi kan kana fakkaatan qabadhee dhufee jira jechuudha. Karaa baankiitiin immoo akkuma jedhe baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin biyyoota 6 kanneen akka Ameerikaa doolaarii, Duubaay Dirhaama, Saawud Arabiyaa Riyaala, Paawundi Starliingii, Yuuroo, Kuweet Dinaaraan qabadhee dhufee jira jechuudha. Egaa guyyaa hundayyuu Ameerikaa doolaara irraa hin ka'a guyyaa har'aarree akkasuma Ameerikaa doolaara irraa hin ka'a jechuudha. Ameerikaa doolaariin tokko guyyaa har'aa karaa Itiyoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachanii birrii 100 fi birrii 81 fi saantiima 16 jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi baay'ee dabalee jira jechuudha. Salphumatti biyyoonni hundumtuu dabalanii jiru jechuudha. Akkasuma immoo Ameerikaa doolaariin karaa baankiitiin baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin birrii 100 fi birrii 50 fi saantiima 52. Arittaanuu Kanaadaadha. Kanaadaa doolaariin tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 29 fi saantiima 11. Awustiraaliyaa doolaariin tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 17 fi saantiima 95. Oomaan Riyaalli tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 400 fi birrii 71 fi saantiima 19. Kan itti aanu Duubaay Dirhaamiin tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 49 fi saantiima 33. Birrii Duubaay birrii 50 guutuudhaaf deemaa jira jechuudha. Daraamni Duubaay 50 hin guuta jennee abdii qabna jechuudha. Akkasuma immoo birrii Duubaay tokko jechuudha. Duubaay Dirhaamiin tokko karaa baankiitiin baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin jechaadha birrii 40 fi saantiima
98 Saawud Arabiyaa riyaalii tokko karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 48 fi saantiba 31 akkasuma immoo Saawud Arabiyaa riyaalii karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin birrii 40 fi saantiba 13 kan itti aanu Kuweet diinaarii tokko karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 500 fi birrii 90 fi saantiba 69 birriin Kuweetirree birrii 600 galuu ji'a jechaadha. Akkasuma immoo Kuweetii diinaarii tokko jechaadha karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin birrii 400 fi birrii 81 fi saantiba 10 kan itti aanu Baareen diinaarii tokko karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 400 fi birrii 80 fi saantiba 90 kan itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa Yeewwaaniin tokko karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 25 fi saantiba 50 Joordaan diinaarii tokko karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 200 fi birrii 55 fi saantiba 49 Paawundi sterliingiin tokko karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 200 fi birrii 38 fi saantiba 68 akkasuma immoo paawundi sterliingiin karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin birrii 100 fi birrii 94 fi saantiba 01 yuuroon tokko karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 200 fi birrii 10 fi saantiba 02 kan itti aanu Swiss Biraankiidha. Swiss Biraankiin tokko karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 200 fi birrii 27 fi saantiba 69 Koronaan tokko karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 19 fi saantiba 14 Turkii liireen tokko karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 4 fi saantiba 28 kan itti aanu Ijipshaan paawundiidha. Ijipshaan paawundiin tokko karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 3 fi saantiba 85 Yemen rihaalli tokko karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan 0 saantiba 76 Israa'el shekeliin tokko karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 55 fi saantiba 84 Hindiyaa ruupiin tokko karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 2 fi saantiba 01 Paakistaan ruupiin tokko karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan 0 saantiba 64 sharafachaa oolan yookaan jijjiirrachaa oolanii jiru jechuudha. Salphumatti gara Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan biyyoota 20 akkasumas karaa baankiitiin akkuma jedhamu baankota keessa guyyaa har'aa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin biyyoonni 6 kana fakkaatu jechuudha. Salphumatti karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraachaan baay'ee dabalee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiitiin illee akkuma jedhe dabalee jira jechuudha. Egaa kan biraa immoo kanan jechuu barbaadu jechuudha. Warroonni Joordaan Beerut yookaan Libneen jirtan jechuudha. Fakkeenyaaf birriin biyya Joordaanii diinaara jedhama jechuudha. Warroonni mana madaaf jirtan immoo diinaara biyya sanii osoo hin taane doolaarii fudhattu jechuudha. Beerut yookaan Libneen irree birriin biyya sanii paawundii jedhama. Maqaan birrii biyya Beerutii paawundii jedhama jechuudha. Paawundiin Beerutii yookaan Libneen immoo baay'ee xiqqoodha. Paawundoota keessa baay'ee xiqqoodha. Akka birrii Paakistaanii akka birrii Yemeniiti jechuudha. Salphumatti birrii Itoophiyaatu caala jechuudha. Birrii Beerut yookaan Libneen birrii Itoophiyaatu caala jechuudha. Baay'ee xiqqoodha jechuudha. Kanaafuu paawundii biyya sanii osoo hin taane isinillee doolaarii fudhattu jechuudha. Doolaariin immoo baay'eetu jira. Fakkeenyaaf doolaarota 3 maqaa dhahee jira jechuudha. Ameerikaa doolaarii, Kanaadaa doolaarii, Awustiraaliyaa doolaarii jedhee kanan jira jechuudha. Isaan sadan kana maqaa dhahee malee doolaariin baay'eedha. Akkuma paawundiin baay'een jiru doolaariin irree baay'eetu jira jechuudha. haa ta'uyyuu malee isin doolaarota keessa Ameerikaa doolaarii fudhattu jechuudha. Warroonni Joordaanii Beerut yookaan Libneen jechaadha. Ameerikaa doolaarii ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraacha yoo ergattanii jechaadha. Warroonni Joordaanii fi Beerut yookaan Libneen jechaadha. Birrii 100 fi birrii 81 fi saantiba 16 herreeggatu yookaan hasaabbattu jechuudha. Karaa Itoo Bilaak Maarkeet.com yookaan gabaa gurraacha guyyaa har'aa yoo ergattanii jechuudha. Karaa baankiitiin immoo yoo ergattan baankota keessa immoo akkuma jedhe guyyaa har'aa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin immoo yoo ergattanii jechuudha. Warroonni Joordaanii fi
Beerut yookaan Libneenii jechaadha. Ameerikaa doolaarri tokko guyyaa har'aa birrii 100 fi birrii 50 fi saantiima 52 jechuudha. Karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin jechaadha. Kana ta'a malee akkuma jedhe jechaadha warroonni Joordaan jirtanii dinaara biyya sanaa miti jechuudha. Akkasuma Beerut yookaan Libneen immoo paawundii biyya sanaa miti jechuudha. Akkuma jedhe paawundiin baay'ee xiqqoodha jechuudha. Baay'ee xiqqoodha. Paawundoota keessa paawundiin Beerut yookaan Libneen waan baay'ee xiqqoo taatee fi Ameerikaa doolaarii ta'a jechuudha. Salphumatti warroonni Joordaan Beerut yookaan Libneen jirtanii Ameerikaa doolaadhaan herreeggattu yookaan assaabbattu jechaadha. Egaa gabaabumatti viidiyoon koora kana fakkaata. Viidiyoo birootiin hanga walitti deemnutti nagaa ta'a.